Tole hordoftoonni waaqjiraa shoo nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa isinii fataa akkam jirtu fayyaa keessanii yoo kun waaqjiraa shoo asaffaa malkaa waaqjiraati. Har'a keessummaa haaraa tokko ni qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Akkuma beekamu haalli yeroo ammaa nuun keessa jiru waa'ee koroonaati. Akkasumas immoo hojii koroonaa kana keessatti adda durummaadhaan hojii guddaa kan hojjetan ogeessota fayyaati. Ogeessa fayyaa tokko koroonaa irratti hojjetaa jiru akkasumas immoo ittiin qabame irraa fayyaa tokko isinii qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan koo har'aa ofiisaa beeksisuudhaanitti jalqabaa. Keessumma baga nagaadhaan dhufte. Galatoomi ulfaadhu Asaffaa. Waaqjiraa shoo'uudhaa fi keessummaa gootee waan afeertee fi carraa kanaan baay'isa galateeffachuun barbaada. Fayyaa ta'e ulfaadhu atillee maqaa kee himadhuutti biyya Ameerikaa keessa eessa akka jiraattu immoo nutti hime. Maqaan koo Dassuu Lammuu Dabalaan jedhama. Asii kutaa biyya Ameerikaa Luwiziyaanaa magaalaa Warleensiin jiraadha. Eeyyenu Orleansi iddoo bareedaa dhadhani ho'aa namatti tolu wayii. Hojii kee nutti hime. Ani asitti rejistar narsiidha. Hospitaala keessan dalaga. Okay. Baay'ee gaarii. Maal jedhama hospitaalli kee? Bakka lamaan dalaga. Inni full time bakka hin dalagu University Medical Center jedhama. Trauma level 1ffaa jedhamu hospitaala. Guddaa akka isteeti Luwiziyaanaatti isa guddaadha. Bakka biraas immoo Ashner bakka jedhamu dalaga bakka lama dalaga. Maal Luwiziyaanaa fayyaa biyya sanaa simatu qabee jira jechuudha kaa? Maarreega waan dandeenyu godhaanuma jirra. Baay'ee bareedaa. Waa'ee maatii kee nutti hime. Ani yaada manaan qabaa, ijoollee sadiin qabaa, walii wajjin jiraanna. Ammallee manuma keessa jiru, kutaa keessaa keessa jiru jecha. Okay, yoo isaan gidduutti dhufanii naa sobsiifna rakkinaan qabu isaaniinis. New Orleansitti waldaa kiristiyaanaa biyya Itoophiyaa yookiin kan Oromoos haa ta'uu afaan Amaaraa wanti jiru jiraa? Hinjiru. Wanti jiru hinjiru. Naa waldaa deemnu waldaa kanuma biyya kanaa deemnaa malee kan biyya keenyaa hinjiru Oromeffaa ta'ee samaar fateessa. Ingiliffumaanitti faarfattanii lallabdanii waan gootan gootachuudha. Hirmaannee dhuma galla amma sanatti waldaa naa deemu hirmaannee galla mana amma sanatti keessatti jechaan tajaajilummaadha. Yaa afaan gara biraadhaan gaafa ta'u dhugumayyuu hin salphatu. Mee gara Oromiyaatti si deebisa. Oromiyaadha eessatti dhalatte eessatti guddatte mee nutti hime? Ani gaa dhaladhee kan inni guddatte godina Matakkali naannoo Beneshaangul jala kan inni jiru amma kana. Naannoo godina Matakkali aanaa bulan ganda goongoo jedhamutti dhaladhee guddatte. Egaatii naannoon suni maqaa wanbaraatiin beekama baay'inaani. Ta'u malee wanbarri aanaa tokko godina wanbaraa keessa godina Matakkal keessa aanaa gara torbaati jiru. Isaan kana keessaati wanbarri jira, bulan jira, dibaatiin jira, afaawiin jira, gubaan jira, waan akkasii daangur jira isaan kun jijjiiru jechaadha akka walitti qabaatti. Naannoo sanaatti dhufte aanaawwan godina Matakkal keessa jiran sun hundumti isaanii aanaa kan sabni Oromoo keessa jiraatudha moo isa kaansaa keessa saba biraa jiraata? Oromoon immoo aanaawwan murtaa'an keessa jiraata? Aanaawwan murtaa'an keessa jiraata. Oromoon baay'inaan kan Oromoon keessa jiraatu aanaa dibaatii. Dibaatii jala gandoota jiranii ilaaluu yoo barbaanne gandi gaalessa jedhamu jira. Qorqaa kan jedhamu jira. Somboosree kan jedhamu jira. Ilaala callaa kan jedhamu jira. Geeshee kan jedhamu jira. Isaan kun aanaa dibaatii keessa jecha. Itti aanee kan jiru aanaa bulanii bulan keessa kan jiru goongoo bakka itti dhalatte bakki mooraa jedhamu jira. Akkasumas maqaa garaagaraa kan qaban bakkoonni jiru. Aanaan inni sadaffaa bakki namoonni keenya baay'inaan keessa jiraatanii aanaa wanbaraati. Wanbara keessa baaruunni jira. Dooraa jallaa kan jedhamu jira. Gasaangasa kan jedhamu jira. Bakkoota garaagaraati jira jechaadha. Akka walitti qabaatti aanota sadan kana keessa namoonni keenya baay'inaan kan isaan jiraatan. Yaa baay'ee ajaa'ibadha. Waansa tarii namoonni kanarratti odeeffannoo dhumagaa qabnu muraasadha. Kanaafanii utuu waa'ee koroonaatti hin darbin isarratti akka xiqqoo dubbannu barbaade. Naannoon sun maal fakkaata? Jiruuf jireenyi uummata keenya gama godina Matakkal keessa jiru maal fakkaatame? Egaa akka walitti qabaatti namni baay'inaan qotee bulaadha kan jiraatu. Keessumaa immoo namoonni naannoo sanaatii fi namoonni naannoo Wallagga Bahaatii fi Wallagga Lixaa baay'ee walitti si dhiyaatu gamaaf gamana.
laga bayaa qofatti gidduu jira malee waan gargar isaan baasu hin jiru. Aadaa yoo ilaalte, afaan yoo ilaalte, jechoota yoo ilaalte, wanti baay'een isaanii wal fakkaatu. Akkasumas immoo namoonni kun wal keessa deddeemu. Gamaa dhufanii gamanaa kan fuudhan jiru, gamanaa dhufanii immoo gama keenyaa kan fuudhan jiru. Keessumatti nuti wasiilaanis qabna, eessummaanis qabna. Eebantu keessumatti maatiin kan koo kan isaan gama Wallaggaa eebantu bakka jedhamu irraati kan isaan gamatti ce'anii. Amma nuti dhaloota arfeffaadha erga maatiin keenya gama ce'anii. Haa ta'ullee malee yeroo kana hundumaa koneekshinii qabu, walitti dhufeenya qabu, wal keessa deddeemu. Yeroo isaan wal keessa hin deddeemne ji'a lama qofa waa lakkoofsi seenu jedhu. Aliwaatoodha amma tokkeetti jedhama. Inni kun egaa lakkoofsi seene jennaan aliwaatoo salgii kurnii saddeeta torbii jayii jedhee amma tokkeetti deema. Gaafa tokkeen bahee daamaraadha jedhu. Daamaraa booda kan namni daggalchabsii ce'udha. Yeroo isaarra kan darbe waggaa guutuu namni wal keessa deema Wallaggaa ba'aatiif Wallaggaa lixaa wajjin. Keessumatti naannoo Eebantuuf naannoo Limmuu wajjin walitti baay'ee dhiyaatu jechaa. Naannoo Eebantuu Limmuu jechuun godina ba'aa Wallaggaa kara giddaa giddaa yaanaa gara giddaa kiiramu gara giddaa kana kan jiru jechuudha miti. Eeyyen. Isaanii wajjin kan gargar nu baasu laga bayaa qofa. Gaaf tokko adumsa gaaf tokkooti miilaan ce'u laga bayaa keessa gaaf tokko deemanii ce'u. Sanarraa baay'ee fagoo miti walirraati. Yoo maappii isaa yoo ilaalte keessumatti dibaatiidhaa fi Wallaggi ba'aa wal qaqqabu. Yaasoo qofaan gidduu jiru akka sana keessa. Maal fakkaata barnoonni fa'aa akka eessatti baratte mana barumsaa amma 10 achitti afaan Oromoodhaan barsiifama moo amma dhiifama gaa hubannoo gahaa hin qabu tarii namoonni asirraan hordofanii beekuu danda'u yookiin immoo isaanis akkuma koo hubannoo gahaa hin qaban ta'a. Mee waan barnootaa waan afaanii aadaa maal fakkaata naannoo sun gabaabsi nuti immoo? Waan saalaa barnoota nuti afaan Amaaraffaatiin baranne afaan Oromootiin hin barannu afaan Oromoo kan barannu kan maatii irraati uummata irraati. Manni barumsaa Amaariffaan baranne deebees immoo aadaan immoo walitti waan qabatuu fi aadaa isaanii eeganii cimanii kan turan naannoo sana keessaati. Koneekshinii waan karaa Wallaggaa wajjin qabanii akkasumas immoo namoonni karaa waldaa amantaatiin keessumatti waldaa masirata Kiristoos. Isaan kunis immoo naannoo Dagabii wajjin wal qaqqabu. Wangeelli kan inni naannoo keenyatti lallabame bara 1962 naannoo sanarraa jalqabee akka lakkoofsa biyyaatti jechuudha. Bara sanarraa jalqabee kitaaba afaan Oromoo isa fidala saabaatiin barreeffame itti fayyadamu naannoo keenya kan namoonni jiranii. Egaa amma kana kan inni baati I think waggaa darbe natti fakkaata. Kan isaanii qubee barsiisuu jalqaban dhiibbaa. Yeroo dheeraa booda amma qubee barsiisuu jalqabanii hin jira. Baay'ee bareeda. Babal'inni amantii yoo maal fakkaata masarata Kiristoostu naannoo sanatti wangeela lallabe jetteetta. Amma maal irra jira hubannoon namoonni gara Yesuus Kiristoositti dhufuudhaaf qabanii salphaadhumatti maal fakkaata waldaan kiristiyaanaa ijaaramuun babal'achuun gooftaa Yesuus Kiristoosiin namoonni beekuun isaanii akkamidha? Yeroo sanarraa jalqabee egaa bu'aa bayii baay'ee keessa darbeera. Seenaan waldaan kiristaanaa keessa dabarte bara dargii keessa rakkina baay'ee keessa darbanii. Amma kana sadarkaa gaarii irra jiru, babal'ataa jiru. Deebanii warra gumziiniyyuu sagalee waaqayyo isaaniin barsiisaa jiru. Warra saboota garaagaraa warra shinaashaa ta'anii, warra gumzi ta'anii. Saboota garaagaraa warra ta'aniif illee namoonni keenya amma sadhaqanii wangeela lallabanii hojjetaa jiru. Baay'ee sadarkaa gaarii irra jiru. Ulfaadduu Dassuu gidduutti gara baadiyyaa Oromiyaatti deebinee immoo haasaa haasofne. Mee gara dhukkuba hamaa addunyaa haasaa jiru kanaatti dabarraati. Koronaan akka inni si qabatee achi immoo jabaattee waaqayyo si gargaaree keessaa dhiphiitattee baatee dhageenye. Akka kanaan qabamte baga waaqayyo si maareesiin jechaa eessatti si argate dhukkubni kun? Maariin dhabiin egaa jedhanii ni dhiirri. Dhukkubni bakka hojiitti kan inni nama akka carraa ta'ee nama dhukkuba garbiraatiin dhufee
mana yaala keessa ture hospitala keessa ture wajjin nama sana yaalle nama sana utuu yaallu nama kana wajjin kontaakti goone erganni guyyaa sadii ture booda namni suni dhukkuba kanaan qabamuu danda'a jedhamee shakkame ergasii qorannoo irratti geggeessanii qorannoo irratti geggeessanii namichi sanarratti dhukkubichi argame jechaadha. Erga nuti hin beekin prokoshinii barbaachisaa ta'e yookaan of eeggannoo barbaachisaa ta'e akka dhukkuba sanaaf kan barbaachisu utuu hin godhin jeneraal prokoshinii isa jedhamu nama hundumaatiif isaatti fayyadamne nama sanannaa yaallu nama sanatti ekspoozidii taana. Ana qofa miti namoonni na wajjin turan gara nama torbaa taana takkaatti kan dhukkubsanne jechaadha. Akka sanaan ekspoozidiin ta'e exposure ergan ta'e booda guyyaa sadii booda qaama na caccabsuu jalqabee qaama koo caccabsee muscle pain isa jedhu kana isa jennu sana gaana dhukkube ani akkasumatti qaama koo dadhabima hojii maarra baay'ina irraa kan ka'e jedheeni amma sanatti dhukkuba akka inni ta'eyyuu hin hubannan ture ganamannaan hojii seenu qaama keenya owwa qaama keenyaa kanaa cheekii godhatu hojii hin seeniini. Gaafa sadeffaa ergan nama sanaa wajjin dalagee booda gaafa sadeffaa hawwii qaama kootii ol ba'ee ture fiivarii sadarkaa jedhurraa hin geenye yookaan laddaa isa jennu sadarkaa sanarra hin geenye ture. Kanaaf isaani sadarkaa dhukkubaarra waan hin ga'inii fi wachi godhi of eeggadhu irra deddeebiiti owwa qaama keetii ilaali jedhanii dhumannaa hojiin seenee. Gaafa lammeffaa gaafuma sana gara guyyaa keessa na kufaasisuu jalqabee gaafa lammeffaa ilaalamuun qaba jedhee dhaqee warra employee healthii jedhamu warra bakka hojii sanaati hojjettoota gargaaran isaan biran deeme. Isaan immoo waan ilaalanii teempireecharii koo ilaalanii oksijiinii koo ilaalanii waan akkasii ati fayyaadhaan dhukkubsanne deebii gara hojiitti naan jedhanii turanii. Gaafa sadeffaa manan ture hojiin seenuun ture qaamni koo kan dhukkube jennaani bakka diraayivii siruu jedhani sana bakka qorannoo sanatti geggeessanii achi deemee qoratamee guyyaa ja'a booda manan ture mana turinaan jedhanii manatti hin deebee adda of baasee mana ture guyyaa ergan qorameeti guyyaa ja'a booda naaf bilbilanii natti himanii jechaadha kan poozitiivii ta'e. Baay'ee nama dhiba. Saayiniin dhukkuba kanaa maalidha? Amma namoonni yoo mataan dhukkubees yoo dhanni gubeessi maaloo dhukkubattiitummoo qabee laataa'oo jedhanii kan namoonni cinqaman. Amma waan akkasii biyyaatis nama ammayyoo isaa dur busaan nama qabdee yookiin immoo taayifoyidiin nama qabe wayii saayinii wasa sanatu kanaa ijji wal fakkaata. Mee wanti adda ta'e ittiin wanta kana saayinii mallattoon dhukkuba kanaa adda ta'e dhukkuba kana duwwaa irratti beeknu yookiin specific to this disease wanti wayii waan akkasii nutti himtu jira namni tarii yoo waan ofirratti arge dafee furmaataatti barbaaddatu wayii. Egaa inni kun baay'ee ulfaataadha. Ilaa amma akkuma warri CDC biyya kanaatii fi waldaan fayyaa addunyaa akka isaan jedhanitti iyyuu mallattooleen dhukkuba kanaa nama tokkorraa sabiraatti adda. Nama garaagaraa irratti mallattoo garaagaraa agarsiisa. Inni tokkoffaan kan. Inni lammeffaa immoo namoonni harka 80 ta'an in agarsiisan mallattoo dhukkubaan agarsiisan qabamee akkasumaan darbu jedhu. Kanaaf baay'ee ulfaataadhaas rakkisaadhaas haa ta'u malee waanan argerraa namoota waan yaalu waanan argerraa fi waanan ofii kootii keessa darberraa ka'ee waan tokko jechuu nan danda'a. Inni jalqabaa qaama caccabsu yookaan immoo muscle pain isa jennu qaamni koo innaani sireerra innaan ciisu qaamni koo qaama koo natti hin fakkaatu ture innaa qaamni koo innaa firaashitu baay'ee qaama koo na caccabsu irraa kan ka'e jechaadha. Inni tokkoffaan isa kana. Inni lammaffaan namoonni baay'een urgeeffachuu yookaan dhamdhamachuu dadhabu afaan isaaniitiif funyaan isaanii adoocha. Inni kun namoota baay'ee irratti argameera anis ofirratti isa kana argeera. Inni sadeffaa qufaa gogaa waan tokko kan hin qabne. Waan furrii funyaan kee keessaa bahu hin jiru gogaa qufaata. Qufaan kun immoo kan inni hammaatu uwwaati chochootu, uwwaati haasoftu, uwwaati nyaattu,
waati ba bakka tokko kaatee bakka tokko waan tokko dalaguu barbaaddu ufnaa olii si kufaasa jechaa gogaa kan ta'e. Innis sadaffaa inni taanu mallattoon inni taanu namoota tokko irratti garaa kaasuu danda'a. Garaa kaasaa yookaan diddissuu danda'a namoota inni garaa kaasu argeera kana kana fakkaatu jechaan akka walitti qabaatti mallattoo lidanii arge. Baay'ee fayyaa ta'e ulfaadhu kuni nu fayyada jedheen amana mallattoowwan kana yoo ofirratti argine waan afunuuf kaafteetta sana fayyadamnee amma tokko dafnee eeggannoo ofii keenyaafis warra kaaniifis gochuu dandeenya jedheen amana. Mee erga ofirratti barte egaa inni addatti of baasuu jedhamu sun quarantine self quarantine jedhamu jira. Haa ta'u ijoollee sadii qabda haati warraa kee jirti. Maal fakkaata yeroon sun attamitti keessa dabarte? Baay'ee chaalenjii ture Asaffaa, baay'ee ulfaata ture. Gara sanatti osoo hin cahin fiivarii yookaan laddaa isaa jirutti dabaluun barbaada. Shanaffaa simtamii duraan dubbadde keessa irraanfadde. Yeroon kwaarantii suni baay'ee rakkisaa ture. Akka carraa ta'ee ani erga dhukkubsattoonni dhukkuba kanaan qabamani gara hospitaala keenyaa dhufanii jalqabee utuudhuma dhukkuba sanaan hin qabamiin duraanii adda of baasee kutaa biraa keessa rafuu jalqabe. Of eeggannoo dhuma gochuudhaaf jechaadha. Erganii dhukkuba kanaan shakkamee yookaan dhaqee of qorachiisee yookaan of shakkuu jalqabee dhagaatii ijoolleerraas haadha manaarraas adda baanee waanan shakkuu fi walirraa fagaachuu qabnaa jedhee isaanitti simee. Innaan diidaa dhufu mana seenaa jiru bilbila bilbilee fi dhufaan jira karaa gadhiisaan jedha. Isaan achi karaa gannaa dhiisu mana seenaa kutaana keessa rafu sanaan seenaa achi keessaa waan ba'us immoo bilbilee fi amma gadi ba'an jira karaa gadhiisaan jira karaa gadhiisu. Akka sanaan ture guyyaa 30 fi aniin sarfi kwaarantii kan hidhan godhe. Extra cautious ta'uun barbaachisaadha jedhee namoonni guyyaa 15 jedhu garuu hin beekamu namoota tokko tokko irratti amma guyyaa 30 amma guyyaa 40 kan ture waan dubbifameef waan argameef akka inni dubbisetti artikilii tokko tokko irraati. So kanaaf jecha extra cautious goonee dhuma quarantine goonee viidiyoodhaan odeessina ijoollee wajjin viidiyoo koolii goona amma godhaa jiru kana jechaadha. Kan biraan yeroo waan nyaatamuuf waan dhugamu ati manaa koo fiddee balbala dura naaf keessi bakka kutaa rafii xiqqooti jechaadha. Ani achi balbala banee fudhadhee waan nyaatamu achumatti nyaadhee qodaan itti fayyadame qodaan itti nyaadhe itti dhuge pileetii haa ta'u kaappii haa ta'u waan hundumaa achuma ruumii sana keessan tursiise guyyaa 30. Mana kee keessa pileetiin waan garaagaraan guunneere. Pileetiitti guute dhugaadha. Piikcharii kaafnee turre. Ammas guute lafa. Maaliif ree kana kan goone inni guddaanii waltoota xuqqaadhaan darba dhukkubni kun waan ta'eef. Fakkeenyaaf ani yoo pileetiitti fayyadamee dhaqee pileetii sana yoo ofii kootti dhiqee kan biraa tuttuquun koo nafu pileetiin sun kan biraa tuttuquun isaa hin nafu. Yoo isheetti kenneennaan isheen miti immoo ammas isheetu kunsaa hin hafu. So filannoo gaarii kan nu goonee fudhannee achuma keessa tursiisu erga dhukkubni sun darbeeti guyyaa 40 booda achi keessa baafnee ani miicee achi gaaraajii galchinee gaaraajii keessa 7 tokko ture achi keessa baafnee miicinee jechaadha waan itti fayyadamne hundumaa. Baay'ee. Baay'ee eeggannoo guddaa gootanii gaa'atu ogeessa fayyaati sababii ta'ee fi waan gochuu qabdu baay'ee isa beektaa isas waan namootaaf qoddeef waaqayyo si eebbisu. Mee dhukkuba kanaan dhiibbaa inni xiinsammuu yookiin saayikoolojikalii jechuudha kan inni fidu akkasumas immoo gama afuuraan jireenya afuuraa keetii irratti kan inni fidu akkam ture yeroo kwaarantiinii sanas haa ta'u gaama inni si dhiisutti hin beektumini dhumaan fayyattee amantaa garuu amma fayyitee dhukkuba sanarraa bilisa jedhamutti yeroon tokko jira yeroon
muddama wayi jechuda akkam ture ibba kamikaba akkamittini moden damata turte aniela dura nado kumri gundu fuma sana diwani tokefa wanna kabuna te fakkane arkisa de tamnin kabamu na hanjela ni wanna kabu yunte fakkane ga okay ganno yu agon male namni fayya kabu namni umuri dan inde min dukku satu jecha yero dura gel kabaratti kanavi amma sanatti nan dippifne garu bayinan ol racalat kanadippise waye jolle tv adamana ko sanitti odarbe undumti kenya shanan kenya otakkat dukkusanne malguna akkamittin yalamna sajedu kan baye nairesti si akkasmasi modu kumne kun ojabata de memmo ero sanatti baye eronitti na bumi gode magala kan rukute marchi danno diddami shani ture uyan ancora mesanapi baye rukusattoni dabala ero sana de manitti ture newsina tilal tundumti wannama yaddesu wannama baye ipisu wan turefi acci baduma yalaju de emne bakkar gachu di sudandenya hijode no rukusatani malgona ofikenya sanwa jinde mundandenyu namadu kusate namni wajjinde me yalu undandau hospitala ke satti walira walira walatti wandar contacti wan bayatu jecha hospitala ke sandem na mati nam de na le lalu undandau nam sana sana bayetti anani kanna dipise garu psychological impacti se dukana ballifne walalu barbanne namonni bayen wor depression kabani wor anxiety kabani wor ptsd kabani bayen sani isaan kanarratti dhiibbaa baay'ee akkanni agarsiisa agarree jira jecha baay'ee gaariidha baga waaqayyo keessas dabarsin jedha ammasi mee atamma ogeessa fayyaagalatoomi namootarraa fudhatte yuu haa jennu akkumatu jettu ammayyuummoo dhukkubni kun anamma minisootaan jiraadha nu biraati akkuma biyyoolessaatti baay'ee gaarii deemaa jirraa fakkeenya taane maal maal jennee utuma baannannu utuma hundumtuu nu jajuu amma garuu ol ka'uu jalqabee seentarii isaa niiw yoorki irraati ka'ee iddoo biraatti sosocho'aa jira malee dhukkubni kun hin banne biyya ameerikaa keessaa amma nama 1800 ol awwaalle miti oredi yoo awwaalcha argatanii sayyuu nawa awwaalcha gaarii yoo argatanii jechuudha. Amma yuu dhukkubni kun darbaa jira sababii ta'eef biyya Ameerikaa keessatti immoo akkuma argaa jirru poolitikaa ta'eera warri kaanii dimokiraatonni mana taa'umurra jira jedhu warri rippaabilikaanii immoo ba'uu qabna jedhu dhimma poolitikaa ta'eessi akka malee ta'aa jira gaavernoroonni tokko tokko mana turaatu isaan jedhanii uummanni didee harkaa yaa'ee bakkee ba'aa jira waa'een hojii jira namni ba'uu dhumayyuu barbaadeera gadi kanaafi yoo nan ogeessa fayyaa ta'uu baadhellee. Hubannoon ani qabu tarii dhukkubni kun ammayyuu babal'ataa yoo jira eeggannoo gochuu qabna kan jedhudha. Maal eeggatu jettati namni mee waan salphaa tarii nuun ignoorii goonu tun beekin irra dacheenu kan namni eeggachuu malu jettee gorsitu. Baay'ee gaariidha yaada bal'aa kaafte waa'ee isa bulchiisa laalchisee wanti isaan godhani warri bulchiisaa fi warri gabarnarii warri dimokiraatii isa jedhamee fi isaani. Xiyyeeffannoon isaanii inni guddaan namoonni yaala argachuu isaanii qofa. Maal baalaansii godhu namoonni yoo dhukkubsatanii hospitaala deemanii bakka hin argatu hin argatanii isa jedhu malee dhukkuba sana dhaabuu miti. Kan isaan shaddaawanii godhanii isteetii tokko tokko cufanii kan keenya amma ji'a lama mana turanii namoonni arra kan isaan gadhiisan paarshaalii arra gadhiisanii jecha. Innaa gadhiisan dhukkubni kun badee innaan gadhiisan miti. Kan isaan gadhiisanii dhukkubni kun gadi bu'eera. Hirrateera ICU keessaa bakka qabna hospitaala keessa bakka qabna namni yoo dhukkubsate yaaluu hin dandeenya kanaafi cufnee nama mana keenya ikoonoomii keenya miidhuu hin qabnu lachuusaa baalaansii goone lamaansaa baalaansii goone deemna isa jedhu ilaalaniiti kan isaan dalagaa jirani maaliif ree namni yeroo hundumaa mana taa'us hin danda'u dhukkubichis immoo waan yeroo gabaabaa keessatti badu waan hin fakkaanneef jechaadha. Tole dasu ulfaadhu gaati akka inni dhiibbaa gama saayikooloojii gama afuuraan laphee namaa jireenya namaa sammuu namaa irratti qabu nuu kaafteetta. Mee gara gaaffii gabraatti ce'uun barbaada ammayyuu dhukkubni kun biyya Ameerikaa keessa waan babal'ataa jiru fakkaata. Isteetiin akka keenyaaf amma minisootaanii duraaniin baay'ee gaariidha jedhamaa ture. Amma dhuma ji'a kanaa irratti nama 1000 du'a mee dhuma irratti kan jedhu fa'aa tilmaama akkasii jira.
kutaa biyya kanaa keessa iddoo tokko tokkooti uummanni didee ba'aa jira dhimma politikaas ta'eera inni kuni. Kanaafi dhukkubni kun itti fufee nama qabuunsaa hin hafu fakkaata. Maala eeggannu eeggannoo akkamii gochuutu nuuf ta'a jetteeti nu gorsitame ati akka keessa fayyaatti akka nama kana keessa ce'ettes. Yaada bal'aadha yaada dikaafte gaafa akka lamatti hireen ilaala. Bulchiisnii fi dhukkuba kana laalchisee bulchiifni wanti isaan godhaa jirani tokkoffaa baalaansii gochuudhaafi dandeettii hoospitaalonni qabanii namoonni garaagaraa yoo dhukkubsatan namoonni dhukkuba kanaan qabamanii baay'inni isaanii yoo dabalaa deeme hufna ittiin nama dhukkubsatan kana yaallu qabnamo hin qabnu isa jedhu wal cinaa qabanii ilaalu. Tokkosa kana inni lammeffaa immoo yoo nama gadhiifnee yookaan ikoonoomii keenya bannee yoo hojjennee ammam prodaaktiivi ta'uu dandeenya isa jedhu waan kana lachuu wal bira qabaniif kan isaan ilaalanii geggeessaa jiranii natti fakkaata. Haa ta'u malee nuti akkamittiin of eegganna ofii keenyaaf maal gochuu qabna maatii keenyaaf maal gochuu qabna isa jedhu qabxiilee murtaa'anii dubbachuun barbaada. Inni jalqabaa physical distancing isa jedhamu namoota namarraa fagaachuu bakka namni itti walitti qabame dhaquu dhiisuu namoota harka fuudhuu dhiisuu akkasumas immoo yoo namoota wajjin walitti dhiyaachuun dirqama ta'e fakkeenyaaf bakka gabaa deemnutti bakka binnutti bakka gurgurrutti waan akkasii gochuun dirqama yoo ta'e nama wajjin walitti dhufee dhufuun dirqama yoo ta'e maaskii fayyadamuu. Akkasumas immoo erga namoota wajjin walitti dhufne booda harka keenya sirriitti dhiqachuu qabxiin inni lammeffaa maal gochuu qabna isa jedhu fuula keenyaa fi ija keenya afaan keenya tuquu dhiisuu inni kun maalirraa dhufa piraaktikalii waan sarfeesii irra turuu danda'a vaayirasiin kun namni tokko yoonni bakka tokko tuqee yookaan taaksii keessa baajaajii keessa hin adeemu. Harkaan qabatee itti yoo fayyadame vaayirasii sana achirratti yoo dhiisee guyyootaaf turuu danda'a guyyoota lama guyyoota sadiif turuu danda'a jechaa nuti innaan waan sana tuqne harka keenyaanii harka keenyarra jiraachuu danda'a vaayirasiin sun harka keenya yoo harka keenya sanaan yoo afaan keenya yookaan funyaan keenya yookaan ija keenya yoo tuqne vaayirasiin sun gara qaama keenyaatti seena jechaadha mukas membireenii isa jedhamu ija keenya funyaan keenya afaan keenya isaan kana yoo argate qofa vaayirasiin sun gara qaama keenyaa kan inni seena. Isaan kana yoo protektii goone isaan kana yoo kabarii goone gogaa keenya keessa seenuu hin danda'u vaayirasiin kun kanaaf isa kana gochuun baay'ee barbaachisaadha akka walitti qabaatti isaan kana kaasuun barbaada jechaa. Baay'ee gaarii gaaffii tokkoon dabalee kaasame namoonni tarii maatii isaanii keessaa namni akkasi dhukkufatee jiru jiraachuu danda'a amma yookiin immoo. Firoota isaanii keessaa nama akkasii dhukkufatee jiru jiraachuu danda'a. Namoonni maatii sana keessa jiraatan maal gochuutu irra jira? Namni isaaniif teekkerii godhu immoo maal godhu? Eeggannoo tarii yeroo amma kana dhagaan namoonni haala kana keessa ce'aa jiran jiraachuu danda'u. Koominiitii keenya keessattis wanti kun dhalachuu jalqabeera sababii ta'eef. Baay'ee gaaffii gaariidha. Gaanni kun murteessaadha. Yaaliin nuti namoota kanaan qabamaniif goonu. Mana keessatti yaaliin goonuu fi hospitaala keessatti yaaliin goonuu jennee bakka lamatti irree ilaaluu hin dandeenya. Mana keessatti of eeggannoon isaan gochuu qaban inni tokkoffaa namoota sanaa wajjin walitti dhufuu dhiisu jechaan nama sana adda baafnee yoo danda'ame ruumii tokko keessa yookaan kutaa rafiitii tokko keessa akka inni jiraatu gochuu. Erga kana goone booda waan itti nyaannu, waan itti dhugnu, waan itti fayyadamu hundumaa adda baasu. Egaa dura kaaseen ture nuti guyyaa 40 tursiifne waan itti fayyadame hundumaa kutaan ani rafu keessa. Kanaaf waan namni dhukkubsate sun itti fayyadametti fayyadamu dhiisu, walitti dhufanii qaamaan walitti dhiyaachuu dhiisu, yoo bakka walii wajjin itti fayyadaman yoo qabaatan fakkeenyaaf mana fincaanii haa ta'uu, balbala haa ta'uu, ibsaa suwicherii isa bannee ibsaatti hin cufnu kana haa ta'uu. Waan akkasii innaa harkaan tuqan immoo disinfektingii warra taane waayipsii kanaan yookaan alkoolii obiyyatti ta'e jecha isaan waan sana qulqulleessuun barbaachisaadha. Waan sana disinfektii gochuun barbaachisaadha. Nuti kan nuti goone ani waanan tuqe hundumaa ofii kootii nan qulqulleessa. Haati manaa kana boodaan waan sana irra deebite qulqulleessiti. Si'a lama qulqulleessinaa jecha sana booda harka ishee dhiqatti akka sanaan kan nu keessa dabarre.
inni tokko fa zakara fe genu ratti lan chise kan brani mo namu sana kabettin yalla isajetu tifife du baddu ye namota kana malti barbaachi sa bishan bayinan ugu bishan su kwaratin bayatin wana ka ko kai tun tayin bishan ugu yokan mo shayi ugu ani roba ye kaninan uge zinjibila kulubbi yadi wan wana kasi walti makame dan fifame nan damma itti goden uge roba ye isaf nagar gar kesma fi saku fasisa in abban ne sana ero kufansuni continuously nan na fas wan sana isakana tbaye nagar gar ye cha sakana tfaye da mun dan akasma simmo chochocho ama sane chochocho su dan dau nami dukku be suni bakka to ko ci se holun sa sombarati ibba gudda ga si sa sombikenya akinti dalagu wan chochocho nu sombikenya imbanama killensa ke satti fudachu da usnar gata icha nanu chochocho nu afura baaje de afura baaje na de fannu sombikenya dalaga sombikenya na dalagu mo dande ti sa dabala hadi Biasin kuni garo wantinni godu dandetti somba kenya baaye gadi busa dandetti somba kenya gadi busu ra kaninni kaye somba kenya kisat bishana kanni kufamu wada bishan sunin na kufamu mo pneumonia isa jena mudu kubasa nafika kumni pneumonia jena musuni nanni hammata hademe namoni arganu dadabu afura de facchu dadabu wafana afura de facchu barbadani lappe isani kisa kubahumu jalakawa sanarrati arganu dadabu aga ditorareti goda de muje chara kanaf chochochoun baaye barbaachisa akkasumas mo deep breathing gochu afura sani garake satti furatani sakandi kudanif achike satti qabani tursisu inni kuni baaye dukku sanna akkasgo guyyala man tokko fana ani najal qabe ture garu deep breathing sana exercise guyya gutu ergango de boda sombiko irra ane je chara wansana ufrati ibu danda e sombiko bakka satti deve so akka kanani mana ke satti yalamu okan of yalun danda thank you ulfadu dasu gafito kon dabala du maratti me ati nama waqayoti amanu da yesus christos du kabuta yero kadanna yero sagada qabata akati turte in mana mana amantoni namni yesus christos itamanu tokko akkamitti darba kana kesa mal si fayyada amantin keddene kesatti me ega amantin jinni tokke fani akati indi panne sigaraga stress yakkan gone sigaraga stress innan gone mo qamni ke immunity ke indabal mali fre stress innan go tu toxic substances jeda mo qama ke nya kesatti immunity ke nya sa ajje su sana qamni ke nya ofisati burkisisa isakana gadi busu da fi relax gochu qamna waqayyo khamanu qamna tokke fa amanti ke nya ra kai waqayyo nu fayisa wante akkasumas immoo qaama keenyaaf biologically scientifically qaama keenyaaf waan gargaaruuf isaan kanaafi dhiphachuu dhiisuudha kanumattaan see yaadani kaasuu barbaade I think baay'ee namoonni baay'een dhukkubni kun rukuttaadha moo dhukkubni kun dhukkuma qarmattiiti kan jedhu I think deddeebaa jira argeen ture social media irratti kanaafi isa kan adda baasuudhaaf miti yaani sakana awara teologiti afantisa garu wantan injechu barbadu nuti mala gochu qamna nuti hubanno attani qabachu qamna akka nama waqayyotti amanto kotti isajeru tukum barbada matafa fakenya ke sati bakato kolalu barbada qanna la mala kofsa proto koratti yon sirriti adatte akas jeda ofegannoni siolcha ogumman mo sigolga jeda yon sirriti bakasana yada kanafi ofegachun barbaachisara ofegachun amanti abumiti ofegachun waqayoni ganu yokan shakumiti ofegachun akama chafni jegutti nu olcha wanta efi jechara kanafi wantu ni gonu jura wanti waqayo gonu jura wanu gonu sana gochu qabna garamale waqake him korini akuma macafni jedu sana akamale of exposure gochu qabnu of egenno barbaachisa
tae gochu qabna sajedun barbaada akkasumas immo ogumma sajedu sana ogumman sigolu ga sajedu sana ishekana dubatein tura ogumma bakka saditti waani gode laalun barbaada inni jalqaba ogumma nuti wajjin dalan nama waan taaneef ogumma nu qabnu miidhaan adeemu herregu hojjechuu danda'u waan akkasii ogumma nuti wajjin dalannedha inni lammaffaa ogumma addaa yookaan ogumma hafuuraan kennamu isaan kuni karaa hafuura qulqulluu kennamu isa kanatti nanamana inni sadaffaa ogumma karaa barumsaa yookaan treenii taanee argannudha isaan kana keessaati ogummaan fayyaa isa tokko ta'uu danda'a jechaadha so wanti nani jechuu barbaade ogummaa karaa fayyaatiin wanti nutti himamu sun nu golgaa nu oolchaa isaan kana duukaa buunee hordofuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo of eeggannoo gochuun macaafa qulqulluu irrattis yoo hundoofne ilaalle baayibilikaaliidha. Kanaaf of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhugaasaa dubbachuuf waan baay'ee maal danni waan guutuu tokko nuuf laatte waan gama fayyaa ogummaa fayyaadhaan. Akkasumas gama amantiidhaan nuuf laatte waaqayyo guddaa si haa eebbisachuun jaalladha irra deebi'e. Galatoomi baay'ee ulfaadhu Asaffaa carraa kana laalachuu keetiif. I hope namoota murtaa'anii gargaara jedhee nama. Dhugaadhaan gargaara. Baay'ee baay'ee fayyaa ta'ii ammas irra deebi'e baga waaqayyo si oolcha jechuun jaalladha. New Orleansiin yeroo tokko yeroo dhufe barbaaddee lafa natti agarsiifte. Experiensiin kun yeroo liyaansa akka inni baay'ee bareedu yeroo achitti akka bareedu kan godhes waaqayyo guddaa si haa eebbisu. Akkuma yeroo sanaati taanaan egaa amma deebi'ee dhufuun kun bara koronaan kun darbe guddaa eebbifame waaqayyosis maatii kee haadha warraa kee ijoollee kee sadan hojii kee siif haa eebbisu baay'ee fayyaa ta'e waaqjiraa shoorratti waan argamteef irra deebi'ani galatoomisiin jedha. Ulfaadhu atillee jabaadhu hojiin kee baay'ee natti tola. Hojii kee adeemaa gochuun barbaada. Viidiyoon kee lubbuu qabu hin dubbatu jabaadhu itti fufi jechuun barbaada. Ulfaadhu basaadha. Haa ta'u hordoftoota waaqjiraa show waaqayyoo guddaa isin haa eebbisu ammadumaatti waan hordoftanii fi ogeessa fayyaa akkasumas immoo waaqayyoo sadi gargaaree jabaate maayini dhukkuba koronaa kanarraa kan dandamate dassuu. Ijoollee gama matakkal asitti argachuu kootti guddaan gammadaa isinillee baay'ee kan irraa barattan nana mana amma dhumaatti waan dhaggeeffataniif waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Dassuu koo ulfaadhu nagaa waaqayyoo naawolii waaree booda bareedaa siif haa ta'u. Hayyee atillee akkasuma galatoomii Asaffaa nagaatti. Nagaatti. Hayyee.